Bar baga gooteen jee. Bar baga gootee Anaaf si qofaami? Ee, anaaf si qofaami? Baga goote. Garuu numan dubbatin, numan dubbatini waan san na himi, akkana goote san na Lees himi. hin dubbadhu. Baariin baariin gudee deemta waan akkana takkaan agarree. Laa. Duniyaa irratti dhiira gude, dhiira osoo tanan maal jeene badii. Kana fiddeen obboleettii teetii kottu haa humna keessa naan jettee kana fiddeen. Siitu naan jee obboleetirraa hin dalagaayii. Abbaa kiyyaa si dhala hin hangatti. Sababa isaa irratti hin gaanis fayyadamu. Anumaatu abbaa kiyyaatu si dhalee siin jee, anaa siin jee, Ayyo. anaatu siin jee, Si jee. anaa siin jee, Si jee. eessin siin jee, eessin siin jee, Akkanuma. eessin siin jee, Akkanuma. beekaan si kadhachuu jiraadha, eessattiin siin jee, eessattiin siin jee. Bahar. Yaa Bahar. Nam tokko hin jiru osoo hin jiruun inni batbat mana keessa. Boo. Maal barbaadda? Laal, baarbaarii fi jinni na jedhumma illaa warra keessa kan mana hin jirre. Laasaa isaa mana yerootiin si yaama. Deemaa deemi. Yaa deemi. Lashiyaan jaani Deemaa baala deemi. waan akkanaa dalagaa. Deemaa deemi. Maal hin deemu? Ama dhiqadhu jette, waan inni hin beekneef dhiqadhe, waan inni hin beekneef hin dhiqadhe. Laa, addi jechi oowwaaf hin dhiqadhu siin jeeni. Jecha oowwaaf dhiqadhu naan jette. Jechi oowwa natti oowwattee abbaafatteemi. Eessa kutan warra keessa? Warra kan jedhan maal dalagala? Tamaam, eessa kutan kaa? Maal irraa feeta? Warra kan hin jiru. Eessa kutan? Eessa kutanii? Akhiraa kutan. Akkana godhi yaani si bira kutanii? Leesha dirgitti godhure intalaan akka waan akkanaa. Maaltiin gaaree eessa yaani jaan kee godhanii? Laa, addi guyyaa tokko tokko gabboon hin jiru. Guyyaa tokko tokko gabboon hin jiru. Tayaa. Akkam gabboon hin jiru? Ati maal maali maa afaan bantare? Bar dhiqadhu jette, dhiqadhe, waan hin beekneef hin dhiqadhe. Waan hin beekne. Jechitu oowwa yallaahi maa barbaada? Akkamaan hin bahin. Akkamaan hin bahin. Jechi nanumaaf si qofattee hawwite. Laa laa laa, sani miti, waan hin beekne ishee kirtaa. Ee, waan hin beekneef hin dhiqadhe. Waan hin beekneef. Ilmi namaa waan hin dalaga jee dalaga. Hayi. Waan hin dalaga jee dalaga. Hayyee. Yallaa ishirraa simin kenna si baasuu wayyaa. Hoggataa. Ati maal amma maaliif dhaabbattee iyyitire? Ittiin si deebisa. Ittiin si Hogga deebisa. deebi. Hogga taa'i. Laa, yoo itti deebi'u. Kalaaf barte akkana goote na godha. Laa. Akkana goote, akka duraan na goote na godhe dhufa. Akkamitti si godhaan? Eh? Akkamitti si godha? Akkamitti si godha? Akkamitti Duraan akkam na goote? Akkamitti si godha? Bar duraan akkam na goote sin jee. Akkamitti si godha? Wanta akkasii hin godhan ani si kana godha malee wayaana. Akkana. Aywa. Si malee anaa miti. Zamana kana dhufte wanni kana. Akkam gaa zamana akkanaa dhufu? Eh? Ana addiidha moo siddee? Si amma sumaa dhiira malee dhiiraa miti. Sumaa dhiira. Tanarra sumaa dhiira malee an dhiirummaa malee hin beeku. Akkam gaa? Siitu dhiira. Si dhiira manaa dhiira. Si dhiira. Ta mana kanatti naa fayyaadha taa'ee si haasa'uun beeku. Dhaabbatee si haasa'uun beeku. Tana rabbiif takka maari na goote jettu siin na godhe malee amma asin goone jira. Si dhiira. Waan nu dhufte boos. Numa dhufte. Aywa. Akkamiin dhufe? Dhafa akkamiin dhufe? Akkam ani dhiira boo? Akkamiin dhiira booyi? Aywa. Akkana na godha. Akka sana Faatumaa si. Yoo nan dhiiratee bara an si wajji rafeetiin akkanaan si godhee beekee, kayi dhiqadhu deem qoonqoo fiti deem fatara fiti, bara akkasiin siin jaa, kayi dhiqadhu ta'uma akkana namaan jaan, akka maal na tuyi. Warra keenya na taasisa. Haa dhufanii warra keessan isaan eegu malee asin deemu, bara maal na tuyi. Maal na tuute? Akkuma san naa hime. Ati laa maal aladdu itee dhufte? Maal na duutee dhufte? Baar namaa dhugoo maal dhuga, maal dhuga? Maal duutee dhufte alatti? Maal dhugan? Maatti hin beeku, man talaa maal bira dhufte? Daraamaa raate. Hayyee. Isitti suuta malee isii sobaas malee wanta akkas hin goone. Wanta akkas hin goone. Wanta akkas hin goone. Tamam. Baga na goote. Waan Maaliif si godheen baga Tamam, baga na goote hin jee, waan gootees baga goote. Garuu waan akkas na gooteen san natti himi. Gammadee jettee miti. Gammadee jettee miti. Gammadeenis. Si qofa gammade. Nagarree waan akkanaa Hin takka. gammanne laakiin. Nama Obboleettitii anaan jettee na godhuu keenaan taane. Laa, nama akkanaatu sin seene, nama gaarii ati. Baga na goote, waan nan silaas kadhachuu qabu. Baga afaan hoo beektuun. Egaa sila anaan si kadhatee. Go. Eenyu magaalaa keessatti gurguruu deemtaa? Sila anaan si kadhachuu qabaa mire. Baga odoo nan sin kadhatin, osoo nan kadhatin goote waan goote. Garuu akkamiin waan san goote? Akkatti waan san gooteen baruu qabda. Galatoomi garuu. Wanta akkas hin goone. Waan san goone. Wanta akkas hin goone. Laa, bar baga gooteen jaanis gammadeen jira. Akkana goote san. Waan akkas na gooteen. goone. Nagala siitee maaliif armaan Si godhee dhiisi. San si manaa si godhe. Waan na raffifteen sanii waan gartee rafeen sanii hin barbaade. Yaa akhi. Dhagahee ismaani. Waan na sikkanne duydee. Deemsa. Hinduyi. Shaayii siqte duydee. Hinduyi. Kalaas ree akkamitti sikkanne? Akkamitti si kanna? Moo ifii dhugaatiin sitti abboof. Waan ifii ala duydee jirtan irratti hin dhiibin. Mana waa dalagatte eree kan dhufeetuma xawwaaluun baarra. Eegaa. Yaa Rabbi. Manatti waa dalagatte eree akka dhufeetuma siiraaf. Yoo akkas ta'e amma maaf hin irraafu? Eegaa yoo mana waa dalagatte fakkeenyaa dhufeetuma kan siiraafu odoon fayyaa qabu sitti haasa'u amma maaf hin irraafu? Tana haa gaafii jiru baranis. Tana Yoo gaafii manatti waa godhadde anis maan rafin. Arrabuu fi rafuu keetii dhabaan beekaa? La yoo hin arrafe akkuma waan takka yaadan nutti nallee waan takka yaadan. Bas ani nin dhagaaniin arga. Waan dalagame guutuu. Bas ati waan takka yaadaddu ishee girtaayee. Yoo mana waa godhe itti yaadire maal sammuun teessi dhuftuudha. Sammuun teessi dhuftuudha. Sammuun sirna jirti ati masila. Kanaas gaafa qabaa barumsa sa'aati. Silaa sirri jira sirri jiratee. Manatti waa godhe. Kan dhufee ganda namaa akkanuma rafu sirri jirateeti. San wallah waan alatti itti si beeka. Maqaan irra mutina. Maqaan irra mutina. Akkam? Maqaan irra mutina. Tamaan barba gogootee waan goote san qofna hin jira. Waan takka hin goone. Ee gammadde anillee jiruun qabu gammachuu takka hin waan akkana nagaa. Gammanne. Ati hin gammanne? Waan annan goote hin gammanne. Waan annan goote hin gammanne. Waan annaan goote. Guyyaa yoo baruu feeteesi ammaaf sin barsiisinu. Asas waan takka sin goone maaliin si himan? Ahaa. Jechuun qaamni goote nama jirti ammaa naan himte yeroo biraan naan himta. Maaliin si godhe? Yeroo biraan na barsiifta. Maal? Maaliin godhe waan takka hin goone? Maaliin godhe waan takka hin goone? Bar baga gootee hin jee. Bar baga gootee Anaaf si qofaami? Ee anaaf si qofaami? Baga goote. Garuu numan dubbatini waan san na himi akkana goote san na himi. Leesni hin dubbadhu. Baariin akkana godhee himta. Baariin gudeedee himta. Barra ati na gudeedee jechuudha na gudeedame bara. Duniyaarra waan akkana takkaan agarree. Duniyaa irratti dhiira gudee dhiira osoo tan ammaa jeene badii. Akkas jettee himtu himta. Anna siin daga da wayana. Baariin nama da jeetin dubbadda mana musa alaatu bahar godhe waan hin fakkaanne huni. Nama biratti diraartu kana godhattee akkana godhattee dubbatte harka sitti waan. Nu qobaltaa meeti ma? Mana maraataa si. Ati waan nuti bira waan xiqqoodhaa qobaltaa. Hanjamaa ta'eetiin nu qobalchiisu jira. Hanjamaa ani hanjamatti hin jirella. Kun hanjamaa dheedha. Hanjamaa dha. Faaximummaan akkam beeynumaa fi akka namaatti kan hin godhanne kana achi girtaadhaati. Faaxumaan dandaasii dura Faaxumaa ittiin dhiisaa. Ittiin dhiisaa yoo akkana goote san naa himte. Deemtee yaala horanii gurgurat bilaashti wanni geessu barbaadde. Faaxumaa ammaan kunoo si bira taa'ee si dhiisee jaan. Faaxuma irraa hin dalagaan. Faaxuma irraa hin dalagaan. Akkana goote san qofa natti. Nannaqu Faaxuma irraa hin dalagaan. Faaxuma irraa hin dalagaan. Faaxuma irraa hin dalagaan. Faaxuma asirraa dalagaan malee anaan siitu Faaxuma sana walumaa irraa hin dalagaan. Bar dhiisee hin jeesiidha. Feetu Isii dhiisee wayii bara. Feetu dhiisi feetu hin dhiisin. Sandantaa mataa keetiiti. Hin himtu. Akkana goote san hin himtu jechuudha. Waan asirra fifteen hin himtu jechuudha. Siin rafe siin jaalatee rafe anaa miti. Daraartuu hojii rafa jeetiin anaa sira. Jaalatteeti. Dirgirtee dhalaan dhiiran dirqisnaa. Akkasi. Daraartuu hojii rafa jeetiin anaa sira fe. Akkasi. Amma ati akkatti bakka tanaa raftan himtu. Maal jeetiin? Maal feetamee maal feeta waan si godhu lamada naa gudeetamee yoo ta'e siif hin gudeetamu. Amma ifin kun amma ni hin jiraanne. Akkas taanaan yalla. Ayyee akkanuma na goote duraan akkanuma ni ibsatte. Laa naa miti. Tamaam ayyee maal feeta itti naa deebi lamada naa gudeetame turre haati rakkoon qabu siif hin gudeetamu gudeetamuu bareetiin jira. Ayyee yoo akkana goote san na Leesh nama meeqa si gudeete? Awwal marraa suma takkaan dhageenya waan akkanaati. Awwal marraa kunoo guyyaa duraatiif harkuu kiyya. Takkanumatti na hojii raftee haydi qadhuu maal namaan jaan hin dhageenye waan. Amman gara guutti sana hanjama fudhatee taa'ee koofli jira. Ayyee hanjama fudhatee. Waqtii hanjamaa hanjamaadha. Waqtiin dhugaa dhugaadha. Hanjama sochii qaba baara. Anaan lakkee hanjamaa sochii qaba. Ayyee. Maayila dubbii sabaatuun kan maati. Dubbii sabaatuuni. Kamiin dubbii sabaatuuni? Waan takka yaadadhu akkam na goote maal diraamaan akkanaa jira dalaguu feete. Aboo amma anaa waa sirra dalagu jira moo siin irra dalagu jira? Siin irra dalagu jira waan takka yaadadduwan akkam gooteen na raffiste. Maali namni sitti hin koflin? Nama na kofla. Oyi. Daraartuu akkuma geessu dhagaetu hin bari daraartuun na raffiste ganuma ka'e qaamni dhiqadhu naan jette. Fakkaataa kun yaadnu sammuu isin seena. Namni yoo dhufee siin jedhu dhugaan seeta. Bar tiyyaa'uun dhugaa soo dide. Namni naan jechuu dhiisi. Tiyyaa'uun dhugaa soo dide. Laa dandeebbee dhugaa seeteeti Faatumaan akkana hin dhiisneedha. Akkana godhachuu jirta. Faatumaan akkana hin dhiifne. Si hojii badii dalagee jechuudha. Faatumaan raasuu dha rabbi jiraan sodaadha. Wallaahi. Faatumaan Yoo Faatumaa sodaatti deemi Faatumaadhaan harkaa ta'e sin barbaada sababaan hin jiru hin bahu hin jinaa'e. Tamaam akkana goote san nayin. Akka itti na rafifte san qofa nayin. Ammaan si bira taa'ee jaan. Ammaan si bira taa'ee harkaa kee banuun mana sanitti. Telefoona ammoo. Asii zeenitiin dhaqee diddaan. Hidhaa irraa baasa isinif deebisi. Achi booda walii gala. Tamaam wajji deebifna. Anaaf si wajji deemee wajji deebisa. Akkana goote san qofa natti himi. Leeshin sitti himi. Wajji deebina siin jedha. Wanta akkas hin gooneni. Jaalattee ati jaalala keessa godha malee miti wanta akkas hin gooneni. Jaalala keessa hojii na raffise. Tamaam. Tas hojii rafuu jaalala keessa hojii na raffise. Tani qaddu jettuu san gartee jaalala keessa hojii na raffise. Akkiin itti rafe sanoo bakkuma san waanuma san dhaquufu akkiin itti rafe sanoo tanaan baruufadha. Laa daddabeetiin jirattee ma rafte. Deebisaan ta'e kanuma jechuudha. Maal deebisaan keedha waan jiraatin sitti himu jira. Dhugaan baruu fadhattemi dhugaan kana dakala. Kijiba barbaadda mana. Deebisaan ta'e kanuma jechuudha. Deebisaa kan barbaadda kamira. Kan barbaadda kamira. Deebisaan ta'e kanuma. Silaata biraa jira areeti. Way. Maal godhatamu? Hawwate anuma akkana goote. Ana bahaar akkana sammuutti itti taphatte. Akkam sammuutti itti taphatte? Akkaan siin godheetti anuma gooteemi. Akkaan siin godheetti na tashachaa turte ati anuma goote jechuudha. Maal siin godhe jee seeta chaddan hidhaan si nagaan siin jee malee siin gudeedaa takkaa siin hin jenneen. Waan ani si godhuu ni garta jettee inni La osoo shaayii dhugu jirraa sitti maal naan jette? Maal siin Ati baala gada naan hin jenne? Baala gada jee. Ammallee baala gada. Intala shaaraati naan hin jenne? Hin jenne intala shaaraati. Ammallee baala gada. Baala gada siin jee. Waan godhuu deemtu beeytee teellaanu. Ati intala shaaraa tokkoon si barbaada shaara irraa naan jette. Waan godhuu deemu beekee jechuudha. Waan godhuu deemu beekee. Dura himte. Kasi. Inni himtu jechuudha dhimma kana goote. Akkaan itti mana kee rafe hin himtu. Akkas hin godhini waan hin jirre akkam jeetti sitti hima wayi. Akkaan itti mana kee rafe hin himtu jechuudha. Laa waan jiraata akka sitti hima waan hin jirre takka akkam jeetti sitti hima na deebisi. Waan jiraata sitti hima waan hin jirre akkam jeetti si hima. Akkas himi. Aywa. Inni himtu himi. Waan hin jirre. Aywa waan hin jirre jechuudha. Waan hin jirre takka akkam jeetti sitti hima. Yoo waa jiraate. Tamam anaa sarraanee dhufee si hojii rafe. Aywa Allah yanawwar alayk. Akkas himi. Waan ala dhufee siif beekee yaadadhu. Ala waa dhugee dhufeetiin si hojii rafe jechuudha. Taniin bira jiru hojii maal irra rafisirree waliin nan dhufe. Yoom kan rafu jirta maaliif beekte? Akkam si hojii rafe kana jechuudha. Aywa. An sirraan callisne siraa callise. Waan takka hin beekutti beektan makaatiin muddaan taffattee ogummaa hin biraa baasette kaati deemte. Laakiin immoo sani yoo akkas taate dhiqatiin sin jettee fata dubartii sin jettee beeksisii kee akaafirratti hin beekne haata kee dhiqatan beekan. Laakiin anasitti yoo sinaan sitti himuu baadde waan fudhattee biila bahar waaree taate. Ati immoo baharuma kana sammuu taphattee mi? Anumatti kan sammuu taphattee mi? Durumarraa si taphachuu jira. An dhugaadhaan sitti hima. Ati dhugaa hin ta'e. Waan ati gootan sitti hima. Laakiin immoo namni biraan kan waan ati gootan sitti himan. Saniifuu ati nagaa qabaa jettee deemte. Ani immoo akkas gootee biraa deemu sanii miti. Ati sanii miti. Waan haaraa nama fidde immoo. Waan haaraa miti. Waan haaraa nama fidde immoo. Itti jirtu. Waanuma itti jirtu an dhugaa sitti hima. Kanumatti jira. Rafu jirta arribaa ka'ee siin jennu namni sun akkallee. Kaseemi. Izaabtee jirta dhalaalee hundaa'u. Kanuma na gudeetu jirti. Saniifuu karaa mana keetti galee mana keetti gala mana keetti irra siyya. Karaa baaftee hawlii faraqaan itti bilaatu dhala. Ati yoo dhalaa san bira hin dhaqin dhalaatamtu mana keetti dhufanii faraqaa sin laalanii. Kana fiddeen obboleettii teetii kottu haa hona geessinaa jettee kana fiddeen. Siitiin naan jee obboleettii irraa hin dalagaayii. Abbaa kiyyaa si dhalaa hin hangatti. Sababa sana irratti hin gaanis fayyadamu. Anumaatu abbaa kiyyaatu si galee siin jee anaa siin jee Ayyoo. anaatu siin jee Si jee. anaa siin jee Si jee. eetiin siin jee eetiin siin jee Akkanuma. eetiin siin jee beekaan si kadhachuu jira ani eessattiin siin jee eessattiin si kamittiin itti siin jee Manuma kanatti. Mana kanatti Mana mana kanatti anumaatu kan siin jee jechuun Silaan nama dhuu deemtaa. Ee siin dhuu deema cirriin akkana akkana akkanoo akkana carqii ta'e kanaanis keessaa baasa ni kofaltaa ni kofaltaa himi akkana goote san Maaliif himu? Himi akkaan itti asirra keessan himi Wanta akkas hin goone. Wanta akkas hin du'a barbaadda Adii waan harka keetti deemu maal qaba? Adii waan harka keetti du'e harka keetti barbaadda akkana goote san himiin jeera Wanta akkas hin goone yaa hin himtu Anaan dabamoo sii dabasa. hin himtuumi Inuma. Na kofaltaami? Wanta akkas hin goone. Ni kofaltaa.